Osoo kalee tiyya takittii baasee gurguree. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, aboo Rabbuma sodaadhu, aboo Rabbuma sodaadhu, mee qaanfadhu osoo hin dubbatin nama kalee keetiif. Takkattii kana turaa isii malee maal qabda, mee amma kalee malee maal qabda, aqlii taatu hin qabdu dura, onnee taatu hin qabdu, kalee illee amma kalee illee gurguruu deemee galte. La dhageeffadhu kan namni isiirra nagabe dhugaa duba halkan joo akkanuma akka nama yoo rafullee abjuun akkana shaanaa wayii abbuma. La ilaha illallah. Maal abboo? La yaamta asii yaamta rabbii guyyaa tokko yaa. Waamee hoo? Danaa. Waamee hoo? Feete badiinsa kee illee qabaattu ati. Yaa akki ofii dhuftee si barbaadee manatti. Kalas. Ofirra dhiiti. Kalas. An nama akkasii godhu fedhaa jira. Namitti quuftee obboleessi kee harrema qurxiisa. Harrema yeroo biyyaa bonaa qurxiisa quuftee kutaatu godhatte. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu bakka isin jirtan nageenya jiraatu hadhaanaa fi jihaantu hajjii waamee waan ajaa'iba salphinni ajaa'iba tana salphisuu deema. Mata duree illee isinitti nimi isinitti illee dheeressu jihaan asuma dhoysee isas fidee asuma kaayee jechuudha. Mucayyoon yaa si jaaladhaa dahaba siif si uffisee maal si godha jetteeni akkasii jala jantee ufitti amma si jaalatte mucayyoon sirraa kunoo ganama galgala taa'uu na dhoorkite hajjii jetti. Wannuma takka walumaa gala na dararti anumaa taa'uu na dhoorkite yaa himaaf irraa lasheette reet maayii kanaa jedhaani walumaa galaan jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota kiyya irra dalaguu deemna isiillee asumatti wanni inni jedhu immoo waan walumaan haa isiillee naa dhageettu jechuudha walumaa galaani. Kanaaf ammoo isiillee asuma kaayee irra dalaguu deema isinitti illee dheeressu haa qophii kana xumuraa lafa Seen. Aywa. Maal? Dadhabee Seen ta'a. Maal? Maa jette akka nama yaadne mataa qoree wayii. Maal abbo kaameraan maal si godhu? Dhiisi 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 abbo. Harkaan gattaa'e maa meeshaa maa harkaan gargaramtee? La kaameraan maal akka inni? Laa ilaaha illa. Abbaan qabu dhiisi maaltu kee hin bittaa? Hin bittaa? Silaa birriin qomalee bitaa dhabe. Duuba maal sii goona dhaga birriin kan maal godhan qabata? As kenni qaama si gurguru? La birrii kennitee moo harkatti? La si gurgura si gurgura. La la birrii fiddeetu fuuteeti. Inni godhata obboleessa. Yaa si gurgura maal rakkoo ammoo? Namni as kenne galatoomi naan gurguriin hin barbaada. Namni si amanee si kennu jira asirraa. Kaameraa miti kama duubaa kana. Kan hunda na shakkite jechuudha. La la la. Silaa meeqa si gurguru? Haguma feete. Haguma feete. 500 gurguru? Maal abboo mataa fayyada qaba? Maa? Maal abbootti si hin diidhaa laala? Silaa meeqa baasa? Kana Mustafaa 500,000 qaba. Doolaara. Xiqqeedhee qaba. Xiqqeessee si maal 90 ta'eef. Kiyyaa bar namitti maraa santu na jalaa wanna godhe malee. Si jala shaayee. Na jalaa awwaalte malee. Kalaas akkas taanaan duuba eegaa awwaalte. Ma ka Dubaa irraa ka Dubaa ka Sossobadhu. Ka Dubaa irraa waggaa kana jaartiin ta'e rabbi. Ni beekaa sossobadhuutu wanni godhe. Irraa fuudhe as kenne dhumeeti amma obboleessa. As kenne. Abbaan gurgura. Mee as kenne koo. Gurgura as kenne bargee. Kanaan ifi musxaa mee as kenne hin gurgurin illee gurgurtaa. Maashoo kiyya baroo tokkicha kana. Maashaallah kaameraan kun niin bakka ajaa'ibaati. Wallahi. Abboo sanii miti muka kaameraa dhiisne. Abbo jaartii rabbi si eebbisu Dubaa hin argite san. Taan illee rabbi si haa eebbisu ta awwaalta sanii fudhatte moo ni gurgurte moo. Dhiisummaa sammuun qabdu yaa namitti Ana rabbi. faa maayii kana mana na dhuftee yaa wal shuf ammaa achi immoo mana na dhufna najjan sitti illee hima jaartii namaatii dhala qallee saahibummaa waliin qabna. Jechuuf harka itti illee laanne nasiima takkuu dhala kana ol fuutee hin beektu nasiima. Ofirraa tuma obboleessi. Kalas. Kalas ammaa achi yaani dhala harka ol fuudhee maal maaliif ani gisee sana dhala yaani namni beekta mana namaa dhufee waa namaan jedhee harka nama akkuma feete illee badiinsa kee illee qabaattu ati. Yaa akki ofii dhuftee si barbaadee manatti. Kalas. Ofirra dhiiti. Kalas. An nama akkasii godhu fedhaa jira. Namitti quuftee obboleessi kee harrema qurxiisa. Harrema yeroo biyyaa bonaa qurxiisa quuftee kutaatu godhatte. Yaa abboo si marree akkas taatee bar nama hundaa si baseeti isin jaarsa kiyya hojiillee deemtanii yoo jette isin kalaas dha'uu malee aboo uummanni yaa uummanni isin amma sanii miti aboo waan ajaa'iba. Rabbi qabee qabee ma. Lala. Bara tanaa dhiisuu yaa. Ati hojii kee Yaa kee anammoo garma jalaatti badu barbaada. Amma eessa jala baddaa aboo waan biraatiif su'aa mee dhaga'i nasiima. Maal abbooti maal taasise maal taasise yaa aboo maal ma rabbis godhee. Maal ta'e abboo? Laa hawla wala quwwata. Abbo yeroo Ramadaanaati illee. Bakka ati geette musiibaan hin dhabamtu bakka ati geette waan dhabaman amma deengatta. Mucayyoota akkasii yaa Mustafaa itti naa dubbadha illee jettee bada seeree seereedha. Mee hin yaadatta. Micayyoo kanamarraa galgala daaba si nyaachisee maal si godhee yoo jettee waa itti argisiiftu waan kana argisiiftee micayyoon amma dhugaan kunoo ganamarraa galgala hajjii malee si hajjii malee maqaa kiyyaa musaa hajjii dhiibtee keessatti takka takka hajjii jette. Obboleetti maal taate ma ilaali amma dhamaatee ta ittiin dadhaakiraa jirti dhas himaa obboleetta amma yoo ilaalu ammoo atis Eenyummaan micayyoo xiqqoo amma namni dhuftu jaan itti baate. Jaanu. Egaa. Hattuu dhuftee sareen duttee yeroo. Maal jechuudha? Yeroo an akkasii jaalladhu harakaa tokko ta'e amma yeroo. Guyyaa nama jaalattee kalaas. Harakaa tokko godhe an duuba si ergasii harakaa akkas gogootee abboo mucaa koo mucayyoo koo tunikaa walii dhanna koo si fuudha jedhee an amala gana beektan dubartii takka guyyaa 3 jaala kan hin Argine guyyaa 3 jaala mana guyyaa 3 wayii lakkooftetti galtee mana siima dhaga hima micoon mana siima micoon akka tajaajilaatiin jirti dhamaatee hajjii malee ijji namaa dhiqisoo jiru jirti siima. Yaa akki naanuu jette naanuu abadan si malee hojjetaa hin jenne. Jettee? Naan jette. Yaa. Naa barreessite honnaan. Naan jennaan yaa akii mucaa si barbaadu. As hin barbaadu si kalaasi. Rabbi si haa baasu jee. Si galee. Duuba Si. akkam jiree amma maal jechuu kan duuba namatti taphatanii namni sila guyyaa takkatti si jaalatti si koko. Yaa akii anamma isiin miti dhageeffadhu. Amma laa kasaniitiin. Dhageeffadhu anamma isiin miti onneen eenyu irraa jira beektaa? Yaa maulaa musliim. Dhageeffadhu. Adanaaniti osoo kaleetii akka takkittii baasee gurguree. Yaa Rabbi aboo Rabbuma sodaadhu aboo Rabbuma sodaadhu mee qaanfadhu osoo hin dubbatin nama kalee ta'eetiif. Takkatti kana turaa isii malee maal qabda mee kalee malee maal qabda aqlii taatu hin qabdu dura onnee taatu hin qabdu kalee illee amma kalee illee gurguruu dhufee eegalte. La dhageeffadhu anamma isiirraa dhagabe dhugaa duba halkan halkan joo akka nama yoo rafullee abjuun akkana shaanaa hojjette abbuma. Maal abboo? La yaamta asii yaamta Rabbi guyyaa tokko yaa. Waamee hoo? Adanaaniti. Waamee hoo? Waamituma. Mucayyoon siyyuu hin jaalattu argaa keetu feetu kana. Akkasii malee akkasii na jaalatan. Ammallee mucayyoon xiqqoo na jaalatti illee biraan mallee akkuma wayya. Xiqqoo illee na jaalatti ani immoo hin jaaladhu si. Ati hin jaalattu bee kana. Siinillee fedhudha siinillee fedhudha. Ati Si nama jaalatu. Dhageeffadhu ati hin fuutu. Ofii maatiin nama fuutaa boodu na daa'ima sana jantee gisa takkatti daanaa jiran argitee hin dhiifte. Laa ni fuudha. Dhiisi. Kala ahaa lakkaa tanaa sanuma ofirraa jijjiirra. Laa laa jihaan akkasii jihaan yaa kina boontiris waa. Maal sin jette, maal sin jette? Waa guddaa natti dhalabatte. Maal sirraa dhalabde? Maa dura an akkanaa maarree abbaan kiyya maarree akkasii akkana isaallee eeyyamanii maarree akkasillee yaani xalafa guddaa baay'inaan kanaati onnee keessaa takkumaan na utaatte yaake. Amma taaltee mataa keessa jirani. Akiratti. Homaalee. Anam onneen kee eenyurra jira beekta? Dhageeffadhu onneen kee wannaarra jira. Daanaayiti. Daanaayiti. Abada isiisan osoo qiyaamammaan buute qorichaan tuqee godhamu dandeessu. Kola Mustafaa. Dhugaa jirutti maal? Maal taate seet kuwan? Maal ta'e boo? Maal gootaa jedhe meeshaa waliin gurgurtee maal maal goota? La sana manni isaan ilmoo irraa jira yaa. Aboota duraatu kunoo seera guddinuu diddaa walii gadi hin deddeemtee gadi hin fiita maal goota ilmoo irraa? Yaa akii ati baaba cufa minuutti hin bariin qaamaa lita. Ammallee kun ittuma deebi'aa jira akkasumas itti deebi'aa jira. Irraa jechuun maal sii godha egaa ani abbaa haati. Ati maa qoyma akka yeroo jiraadhu qomaa mataa nama. Maasiyaan daa'immanii yoo maal jidduu kanatti umriin irraa dhumatuuf. Daa'imman kam? Amma daa'imti ta'e gaafa guddatte abbaa qabaa jetti yoo haadha gatii mattee guddatte ammoo. Daa'ima tiyya. Akka abbaa kamiitu olii mucaan tiyya yoo xiqqaate baatii 5 booda. Ameerikaatti mucaa irraa qabdee beekti. Amma inni isiin carraa ni qabdi koko carraa ni qabdi. Atoo carraa qabda ati. An kan kiyya dhiis kan kiyya kana. Atoo koo carraa qabda ati. Kiyya maal? Dhala koko amma dhala takka irratti tana suma bira argina mee namni dhalaa jala deddeebi'u baay'isu beektaa dhibeen illee hin saaxilamaa. Ati ofii damaanaa yoo qabdaa isii daa'ima ta'eetii dhiisme. Kan kiyya dhiis kan anaan ishee ofiif jiraachuu hin taane daa'ima ta'ee jiraadha. Isii baatii 5 booda Ameerikaa akka deemtutti waa hunda xumurree taa'uu jirra habiibi. Ati garuu nama hin dubbatin. Yaa daa'ima kiristinnaa kaaftee gurguruu deemtu akka gurguruu deemta laa laa. Maal gurguraa? Akka gurguruu deemta. Amma keessaa hunda amma nan qaba. Kalaas kanas himataman ka daa'ima ta'eetii dhiisii iyyaboo. Ka daa'ima biraa daa'ima namaa sittoo maal tattaayyee. Tunillee akkuma ta'eetii ilaaltu. Kam daa'ima namaa? Jaanuu daa'ima namaa ta'a wanta kan arginu dhugaa. Yaa akhi daa'ima namaa leesh qalbii jette taayyee. Maal godhee jette qalbii jette? Yaa akhi mustaqballi. Maal godhee qalbii jette laala maal godhe maal godhe? Wayi fuudhee wayi ni kaayidhanne? Afaan hojjaa sun hundi baramaa. Yaa akhi michoo hojjechiiftee mana nama keessa galchitee mustaqballi kee kunoo gaara kiyya kanarra. Hunaa jettee itti argisiifteeti. Waan dalagadhe kunoo waan nama meeqaa si jiraachisa koo biyyaa waan akkana qabadhaa ni dhayte. Guyyaa meeqa jeen hatta warraanuu wal lolloltee maqaa keetiif jedhan akka dhaga'uttan. Isii fuudha siiriisa kana. Lesh maal naan ibsa boo. Karaa siiriisa. Ni qabaan nama biraa fuudhu deema. Karaa lammeeffadhu ati. Takkatti hin danda'u boon daa'imman jala daa'immanii olii gaffe fiigaa ooluu hin danda'u kan eegaa. Hin danda'u maal abbaatu dhiira. Dhiira taana. Kaara jaala akka keessa namni amma sanii miti nasiiba amma mucoo maalaa jedhu mucoon na ergite lama guddummaa illee. Na argite. Dirqama akka gootu. Yaa, ta'u jedhe. Ila uf ajjeesamoo jette mijoon. Uf ajjeesamoo irra naaf hin taannan laa jedhee Musa barreeffama ittiin aagiraa tana takkattii si barreessa tana achi sin dararuma naan jette. Waan kana irraa naa fixxee tamaam jedhe naa deebitaafe. Dhabe naan jettaa qofa achi booda naan argitu jette mijoon na seema. Kanaaf ammoo mijoon filannoo biraan qabdu daa'ima namaa sammuu keessa seentee barmajjee itti taphachuu hin dandeettu. Fuutu fuudhi. Danaayitiin illee kasaaneetiin. Ata madirki dhaggeeffatu danaayitiin ni fuudha. Danaayitiin miti abbaa kana fuudhi ittiin jiraata. Tana gala warra himaa maarra jettee yaa mataa na gargaaraa itti dhaggeeffatu qaba. Warra himaa maal hin Amma booda na keessa wata deemasi na keessa baatee karaa wanta. Danaayitiin arginaa bittaatte? No duruu danaayitiin nu argini yaani mucoon xaaxaa qabdi kanaaf. Maal siin jetti? Dhaggeeffatu qaba. Maal siin jetti? Warra himii jedhan dur abbaan kee eeyyamnee haati illee naan lolti akkamitti nama jaartii qaba heerumtaa akkami maarree naan Si jaaladhee hawaa sii barate. Dhaggeeffatu qaba naan jettee biree ani si akka dur onnee qalbii kee kana jirtu si akka naan jennaan. Uttaalte. Ah, kala sama na waasan jirtu. Booda amma namni haatiin abbaa jiru illee beeki booda ciki isaanii hin baay'ata. Siigalee kanaafuu anamma yaani taa biraa dhalachuu yeroo irraa godhaa beeki. Duuba danaayitiin as hin jiranii? Kadanaa itti dhiisisan salphaadha. Maa kam goote? Magaalaa kana ba'an. Daa'ima ta'e Tam. xiqqoo tana. Xiyya Ameerikaa deemartii isin jedhaa beeki. Sima murteessamii akkanatti jetteemi. Xumurra dha wanta inshallah rabbi. Ganii xumurtan. Amma waa'ee jaala akkam jettee ergaan mootii hin sodaannechaa fi si dhufe malee akkas ture hin jenne illee hin beeka. Kalaas kanaafuu itti miree hin didee. Sila isiin akkuma ati jette san dhugumaan si jaaladha maal jedhaa si barreessaa turte siillee karaa keessa. Ee naan jette. Dhugumaan si dararte. Ee na jinqitee. Achi taa'ii waan kana itti qaanfattaa yeroo Yaa wanni qaafadhu maal yaa obboleessi wanni qaafadhu waliin. taa'ii achi. Kalas masalaama deeme yaa. Aboo taa'ii itti qaanfattaa sin jedhe dubbiin nun dubbiidhaa biraati. Mucayyoo si dararaa turte akkana yoo isin si jala jaltee dhugumaan akkanatti si jaaladhattee dura azazi gooteef of keessaa baafte. Haqa qabda dhugaa feenaan. Sin fedhuu. Yaa akii mucaa isin barbaadu. Ufajjeesii jette laal moo akka jedhan laal ufajjeesaa bira namni ufajjeesaa jette mucayyoon yoo ufajjeesii moo ofii ajjeesinii jedhaa nama lamaan tana qofa keessa. Wan yoo ofii tokko jirtu wanta nu garee. Yaa akii maal yoo ofii tokko jirtu wayi ammoo tan wayi afaanii dubbadhe malee wayi isii fuudhee wayi hiike. Duuba akka wayiillee geessitee deebiftee egaa wanti ittiin beekna abboo mucayyoon tokko tokko dadhabaa. Yaa akii amma yeroo ramadaanaati waan badan waan sun jira. Maal ramadaana beektaa abboo ramadaanni haqa namaa namni fuudhu. Namni nama miidhu ramadaana taatee kaan taatee mee maal gargara? Mee maal gargaraa jee? Atama karaa sinii haamta ni. Kun xiqqaadhamee jiratti. La, Amma mucayyoo maal jedhaan kaa? Kanaan yaa akii isin barbaadu. Ufajjeedhaan akkana dhiisi. Argaa kee Sin barbaadu miti, sin barbaadu miti. Ufajjeeftamoo ofin ajjeesinii jedhaan. Lamaan tana qofa. Kilooroksii dhuguu jedhin. Aboo taa'e.